Kottaatii baradhaa jammaan ustaazanii ilmii xiqqoon taa'uun nun baaftuun ja'anii. Ilmii xiqqoon taa'uun nun baaftuun ja'anii. Kottaatii baradhaa jammaan ustaazanii ilmii xiqqoon taa'uun nun baaftuun ja'anii. Ilmii xiqqoon taa'uun nun baaftuun ja'anii. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'aalaa wa barakaatuhum. Kabajamtootaa fi jaalatamtootaa fi hordoftoota keenyaa. Arra galgala oduu gammachiisaa wahii qabannee gurra isin buusuu barbaanna. Maarree. Oduu gammachiisaa kitaaba Rahiiqul Maktuum kan sheeka keenya kabajamoo fi jaalatamoo daa'ii keenya beekamaa Sheekh Jamaal Haajiitiin baratamu iddoo aappii imoo gubbaadhatti arra galgala takka jennee bismilla jennee jalqabuudhaaf waan deemnuuf afeeramtanii jirtu. Warreen carraan jiruu fi jireenya biyyarraa isin baasee fi biyya keessattis qaraatiirraa isin hambise hundaaf. Haalli sii mijatee jira. Aappii imoo gubbaadhatti dhuftee darsii tee hordofachuu ni dandeessa. Baasii takka malee manatti ilmiin darasummaa deemtee si dhuftee koonna baradhu siin jechaa jirti. Ati hoo mee maal ilmiidhaan jechaa jirta? Guyyaa Rabbiin si gaafate hoo maal deebisuuf teessa? Tun deebisaan ana laallattu si ilaallatti atummaan deebisaa ifiif godhin siin ja'a. Kana waan ta'eef kitaaba Rifqan Ahlu Sunnati bi Ahli Sunna qara'uun keenya ni yaadatama. Kanumaan wal qabatee darsiileen kitaaban biraatis eegalamuu waan deemuuf hundummaan keessanuu bakka jirtanii tilfoona keessan walawwalattanii haala keessan hunda mijeeffattanii chaarjii keessan guuttattanii nitoorkii keessan firii godhattanii barnoota irratti argamuudha. Maarree kanumaafuu yeroo keessanitti fayyadamaa. Galgala aappii imoo gubbaa sa'atii 4:40 yoo ta'u aappii imoo gubbaadhatti argamuu ni dandeessan. Kottaa hirmaadhaa barnoota kanarraa qooda fudhadhaa isiniin jenna. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Kottaatii baradhaa jammaan ustaazanii ilmii xiqqoon taa'uun nun baaftuun ja'anii. Ilmii xiqqoon taa'uun nun baaftuun ja'anii. Kottaatii baradhaa jammaan ustaazanii ilmii xiqqoon taa'uun nun baaftuun ja'anii.